Akkam nagaa jirtu hundi keessan biyya keessas biyya alaas kan jiraattan keessatti nageenyi keessan isiniif haa baay'atu. Viidiyoo kana keessatti kopheen dubbifamaa fi kopheen dubbachiiftuu yeroo isaan walitti dhufan akkamitti sagaleessinaa kan jedhu baranna. Kanaaf hamma dhumaatti na hordofaa. Biirii fi dabtara qabadhaati. Barreessaa yoo deemtan kan caalu isinii galaa jechuudha. Dafee isinii galaa. Qubni keessanis barreessuu danda'a waan ta'eef yeroo viidiyoo kana ilaaltan biirii fi dabtara qabaachuu qabdu. Barreessaa yoo deemtan baay'ee gaarii ta'a jechuudha. Gaaffii gaafachuu dhuunfaatti barachuu barbaaddan lakkoofsa keenyaan nu quunnamuu dandeessu. Lakkoofsi keenya Duwwaa 971 irra deebi'aa. Duwwaa 971 waatsaappii, teelegiraamii, imoo irratti nu argachuu dandeessu. Laayivii barsiisaati kan jiru. Laayivii Googil Miitii fi Zuumii fayyadamuudhaan laayiviitti kan barsiisaa jirru. Laayivii jechuun barsiisaa keessan duukaa akkuma qaamaan barattan jechuudha. Fuulaa fuulatti wal argaa barattu. Viidiyoo koolii waan ta'eef fuulaa fuulatti wal argaa barattu. Gaaffii barbaaddan gaafata. Barsiisaan keessan immoo isin ibsaa ati kan barattan jechuudha. Baay'ee isin fayyada. Kanaaf lakkoofsa keenyaan nu quunnamuu dandeessu. Amma gara viidiyoo keenyatti dabarra. Kopheen dubbifamaa dubbachiiftuu yeroo isaan walitti dhufan sagalee of danda'e nu kennuu danda'u jechuudha. Sagalee of danda'e fakkeenyaaf shittii jalqabaa kan otoo fudhattanii shittii kanaa jechuudha. Baa fi aadha miti. Isheen jalqabaa baa fi aa tokko baa jan. Isheen lammaffaa irra jirtu immoo isheen lammaffaa jechuun shittii kana. Isheen kuni aa tokko qabdi baa fi aa. Baa fi aa tokko baa jan. Isheen gadii kun isheen lammaffaa irra jirtu immoo baa fi aa lama miti. Baa dheeressinee dubbisna. Dheeressinee dubbisna. Baa isa jalqabaa baa jedha. Baa isa lammaffaa kana immoo baa yeroo dubbachiiftuun lama taatu hin dheeratti jechuudha. Dheeressinee dubbisna. Dubbachiiftuun lama taanaan yeroo hunda dheeressinee dubbisnaa jechuudha. Kun immoo bee isa lammaffaa kana immoo bee akkasitti dheeressinee dubbisna. Bee. Kun immoo isheen jalqabaa bii. Inni lammaffaa kun immoo bii. Hin dheerataa jechuudha. Hin dheerata. Ittiin kun boo ishee jalqabaa irra jirtu boo. Isheen lammaffaa irra jirtu immoo boo dheeressinee dubbisnaa jechuudha. Kun immoo buu. Inni lammaffaa irra jiru buu hin dheerataa jechuudha. Hin dheerata. Kanaaf haala kanaani kan sagaleessuu dandeenyu. Baa fi aan baa jenna. Baa fi ee bee jenna. Baa fi ii bii jenna. Baa fi oo oo jenna. Baa fi uu buu jenna. Akkasitti kan sagaleessinu. Barattoonni baay'een yeroo barsiisnu jechuudha waan nu mudatu. Amma fakkeenyaaf baa fi aan baa'aa jennee akkasitti dubbisnu. Yeroo baay'ee amma barattoonni baa fi aan yeroo isaan walitti dhufan baa'aa akkas qofaatti dubbisu. Qofaatti osoo hin taane bakka tokkotti dhufe waan ta'eef al takkaa dubbistu ishee al takka dubbistu baa fi aa baa jenna bakka tokko jiru al takkaa barreeffamanii jiru waan ta'eef al takkaa dubbisa. Baa fi ee bee jechuun qabdu. Baa fi ee bee jechuun qabdu malee baa'ee jechuun qabdan qofaatti. Baa'ee akkasitti hin dubbifamu. Kan ta'uu qabu bee jenna. Baa fi ii bii jenna. Bii. Barattoonni baay'een yeroo dubbisan jechuudha. Baa'ii jedhu. Baa'ii akkasitti hin jedhamu. Baa fi oo boo jenna. Baa fi uu buu jenna. Akkasitti dubbisnaa. Kun immoo caa jedhama. Kuncee, kuncii, kuncaa, kuncuu wal fakkaata jechuudha. Wal fakkaata. Kundaa, kundee, kundii, kundoo, kunduu akkasitti dubbisna. Kunfaa, kunfee, kunfii, kunfoo,
kun fuu akkasitti dubbisna. Kun gaa, kun gee, kun mogii, kun mogoo, kun guu akkasitti dubbisnaa jechuudha. Kun haa, kun hee, kun hii, kun hoo, kun huu, kun jaa, kun jee, kun jii, kun joo, kun juu, kun kaa, kun kee, kun kaa kii dhiifama kii, kun koo, kun kuu akkasitti dubbisna. Kun laa, kun lee, kun lii, kun loo, kun luu, ittiin kun maa, kun mee, kun mii, kun moo, kun muu akkasitti dubbisnaa jechuudha. Kun naa, kun nee, kun nii, kun noo, kun nuu, kun paa, kun pee, kun pii, kun poo, kun puu akkasitti kan dubbifamu. Kun qaa, kun qee, kun qii, kun qoo, kun quu, kun raa, kun ree, kun rii, kun roo, kun ruu. Kun saa, kun see, kun sii, kun soo, kun suu. Kun taa, kun tee, kun tii, kun too, kun tuu. Kun vaa, kun vee, kun vii, kun voo, kun vuu. Kun waa, kun wee, kun wii, kun woo, kun wuu. Kun zaa, kun zee, kun zii, kun zoo, kun zuu akkasitti dubbisnaa jechuudha. Amma dubbifamaa fi dubbachiiftuu akkamitti akka sagaleessuu dandeenyu hunda isaanii ilaallee jirraa jechuudha. Kan nu hafe qubee dachaadha. Qubee dachaa fi qubee dubbachiiftuu akkamitti sagaleessina kan jedhu fakkeenyaa fi dhaa fi fudhannee dhaa jenna. Dhaa fi dhaa, dhaa fi dhee, dhaa fi dhii, dhaa fi dhoo, dhaa fi dhuu, shaa fi shaa, shaa fi shee, shaa fi shii, shaa fi shoo, shaa fi shuu akkasitti wal fakkaataa jechuudha. Qubee dachaas qubee dachaa fi qubeen dubbachiiftuu yeroo isaan walitti dhufan akkasuma sagalee wal fakkaataa nu kennu jechuudha. Dhaa fi dhaa jenne miti. Dhaa fi dhuu jenna. Dhaa fi dhii jenna. Dhaa fi dhoo jenna. Dhaa fi dhuu jenna. Kanaaf akkasitti sagaleessina hunda isaanii jechuudha. Kanaaf namoonni karaa keessaan dhuunfaatti barachuu barbaadan yoo jiraattan lakkoofsa keenyaan nu quunnamuu dandeessu. WhatsApp, Telegiraamii, Imo irratti nu argachuu dandeessu. Lakkoofsa keenyaan takka irra hin deebi'a. Duwwaa 971 WhatsApp, Telegiraamii, Imo irratti nu argachuu dandeessu. Akkasumallee maatiin ijoollee keessan barsiisuu barbaadan nu quunnamuu dandeessu. YouTube channel keenya subscribe gochuun dagatina. Video akkasii yeroo YouTube irraa upload goonu notification isin qaqqaba waan ta'eef isin fayyada. Kanaaf subscribe gochuun dagatina. Galatooma.